Durbummaa kee ilaaluun barbaada. Namoonni haaraa viidicha kana daawwachaa jiraattan subscribe gochuudhaan maattii Sulxeemaan App ta'uudhaan jajjabeessaa isinin jedha. Viidicha gaafa laaltan laayikii tuquu hin Ani irraanfatina. Maqaan koo Saaliyaan jedhama. Kanin dhaladheetti guddadhe godina Baalee magaalaa Gobbaa keessatti yeroo ta'u, akkuma umuriin koo barnootaaf ga'een maatiin koo gara mana barnootaatti na erganii barnoota koos kutaa 1 hanga 7tti baradheera. Maatiin koo ijoollee hedduu qabu. Qabeenyas akkanuma gaariitti horataniiru. Hangafoonni koo na dursanii dhalatanii muraasni isaanii ganamaan gara biyya Ameerikaatti carraa DVdhaan imalaniiru. Burqaan qabeenya maatii kiyyaas obboloota koo biyya Ameerikaa deemanidha. Maarree anaaf illee gara biyya Ameerikaatti akkan imaluuf yeroon kutaa 7ffaa baradhu kana piroosesii akkan jalqabu na gaafatani. Maatiin kiyyallee kun kan danda'amu taanaan Rabbi siif haa milkeessu naan jedhanii na eebbisiisanii gara magaalaa Finfinneetti imaluun piroosesii nan eegala. Ergan piroosesii kana eegalee inumaayuu gara biyya Ameerikaatti waanin imaluuf barnoonni biyya keessaa kuni na hin fayyadu jedheen anis maatiin koos obboloonni koo biyya Ameerikaa jiranis waan yaadaniif gamanumaanin dhaabe. Haa ta'uutii garuu viizaan kiyya baatii tokko eegnaan, baatii ja'a eegnaan, waggaa jennaan, waggaa lama lakkoofsisnaan homaa salphaatti naaf deebi'uu waan dadhabeef obbolootimti koo biyya Ameerikaa jiran yoo kuni dide carraa gara biraatiin yaaluu waan na dandeessuuf jalqaba gara biyya Arabaatti imala kee taasisiitii achiin gara asii dhufuun salphaa waan na ta'eef carraa lammataa kana fayyadami naan jedhani. Eega kana viizaa sana dhiiseen gara biyya Arabaatti piroosesii gochuun eegale. Intalli durbii kiyya taatu viizaa daftee rukuchiistee naaf ergisiiste. Guyyaan balali'insi koos ga'ee maatii fi firoottan koo hundaatti nagaatti dhaammadheen gara biyya ambaa Kuwaataar yookiin immoo Qaataaritti imala koo jalqabaan taasise. Akka carraa ta'ee intalli durbii koo kuni waraqaa eeyyamaa malee biyya sana keessa hojjechaa jiraachaa jirti. Ani buufata xiyyaaraa Kuwaataar yeroon ga'u ishiinis gara kootti imaluu eegalti. Haa ta'uutii garuu carraan taanetu nu mudate. Intala durbii koo kana waraqaa eenyummaa biyya kana keessa jiraachuu hin qabdu jedhanii qabatanii mana hidhaatti ishee darbatanii. Bakkan jiruutii eenyu na haa fuudhu? Bilbila of harkatti hin qabanne. Biyya ormaa sana keessatti namni nani beeku tokkollee hin jiru. Dhaabbadheen boo'uu malee filannoo gara biraa waan hin qabneef buufata xiyyaaraa keessaa baheen korojoo kiyya qabadheen boo'aan otoo jiruu dargaggoonni sadii bifaan lammii Itoophiyaa ta'anii tokko gara kootti kokkolfaa dhufanii. Ani sumaafa malee osoo wal beeknu wal nu wallaalchisanii osoo wal beeknu wal nu wallaalchisanii ani sumaafa malee. Namni hunduu gadameessa haadhaa keessaa ba'uuf ilaalchaa fi gochaa isaatiin garuu garaa gara. Dargaggoonni kuni sadan isaanii hin na gargaaru natti fakkaate. Yeroon boo'u, yeroon hirqinfadhu sadanuu hin na argu. Haa ta'uutii garuu isaan keessaa didee lakki maaluma akka taatellee ni gaafanna jedhee kan natti gore hojjaadhaan isaan keessaa gabaabaa kan ta'e dargaggoo maqaan MD Muhee jedhamu qofaadha. Maal taate yaa obboleettii koo jedhee afaan Oromiffaan yeroo natti dubbatu gammachuu addaatu natti dhagahame. Biyya kana keessatti nama afaan Oromoo beeku nan argadha jedheen gonkumaa sa'aa kanatti hin shakkine. Jireenyi koo daandiima irratti dukkanaa'ee akka hafutu natti mul'ate. Maarree dargaggoon Muhee MD kanatti waan na mudate tokko lamaan itti hin hime. Hiriyoota isaatiin deemaa mana geesseen dhufaa mucayyoon kuni Oromoo nama biyya kootii isinin dhaqqabaa jedhee yeroon isaanitti dubbatu ati immoo karaa irratti rakkataa faana gugguufuun amaluma keetii koottu dhiisii hojiin nutti barfateeraa jedhanii yeroo sadidan lubbuu daandii irratti kuftee garatti deemtu wallaaltee otoon arguu hojiin natti hafu malee gonkumaa hin deemu jedhee gara mana isaa na geessa. Yeroon gara mana isaa deemu dubartoota hedduutu mana isaa keessa jira. Wanta na mudate tokko lamaan ergatti mee booda nyaata dhugaatii akka isaan naaf kennan taasisee maatii koottillee nagaan ga'uu koo naaf bilbiluun hundumarraa na boqochiise. Obboloota koo biyya Ameerikaa jiraniitiifis haala na mudate hundumaa itti himuun bilbileefiin mucaa kanaan maaloo adaraa hanga isheen piroosesii fixxutti waan hundumaatiin sin gargaaraa of biraa hin lakkisiin jedhanii imaanaatti kennatanii. Haati kiyya imimmaan buusaa, yaa mucaa koo itti rakkadheen guddiseeraa, adaraa mucaa koo waan tokko akka isheen na jalaan taanee waan barbaaddu hundumaatiin si gargaara jedhanii imaanaatti kennanii. Muuheenis imaanaa koo qabate. Nyaachuu fi dhuguu kootiif guyyaa guyyaan dhiphachuu eegale. Guyyaa innis jaalalleensaas hiriyoonni isaas bakka hojii oolanii galgala manatti galu. Haa ta'uutii garuu imaanaa narraa waan na qabuuf akkamitti oolte, gammadde moo ni gaddite, wanta haaraa maaltu jira jedhee yeroo yeroon na gaafata. Wanti kuni garuu jaalalleessaaf kan liqimsame hin turre. Utuu ani jiruu baatii 2 wantan ishee danda'eef mucayyoo kana kanaan booddee bakka fiddetti narraa deebisi jettee isa gaafatti. Yeroo kana Muuheen akkam godheen bakkeetti ishee gataa, homaa'oo magaala kana keessaan beektu, maatiin isheeoo imaanaa natti kennaniiru jedhee yeroo gaafatuuni jaalalleen Muuhee kuni nan galchuu, dhimma mataa isheetii, yoo feete bakka barbaaddee kireeffachuuf ni dandeessaa, ani garuu balbala kanaa akka isheen naaf lakkistuun barbaadaa, kanaa ol nagahaa sin danda'u jetteeni. Yeroo kana Muuheen lakki ani imaanaan nyaadhu jedhee deebiseefi. Jaalalleensaa anaaf ishee keessaa tokkoo keenya filatta jettee yeroo isa gaafattu Muheen korojoosaa waan qabu hunda kan koos walitti hidhee koottu mana barbaaddanna jedhee harka koo qabee deeme. Anis lakkii gidduu keessan galuu hin barbaadu, mana naaf kireessiitii qofaa koon jiraadhaa jedhee yeroon gaafadhuuni ati anaaf imaanaadha, daandiirra jirta, karaatti yoo waa taate lubbuu kootu imaanaatu na komata, yoo kan na jaallattu ta'e siif jettee anaan hin shakkitu, inumaa anaan gargaartee siitiin gammachiisuu qabdi, naaf sii gidduu homtuu akka hin jirre rabbitu argaa jedhee na didee mana nuuf kireesse. Wanta na mudate obboloota koo biyya Ameerikaa jiranitti yeroon himu maallaqa nuuf erguun ammas dabalanii mucaa keenya jechuun imaanaatti kennanii. Innis hanga isheen biyya kana keessaa baatutti maddiidhaan dhibamuu homaa yaadda'inaa jedhee waadaa galeefi. Eega kanaa anaaf inni mana tokko keessa gallee waliin jiraachuu eegalle. Jaalalan obboloota koo irratti argee hin beekne Muhee irratti arguun jalqabe. Guyyaa hojii waan ooluuf galgala yeroo inni hojiitii deebi'u nyaata qopheesseen uffata jijjiirratu qopheesseefiin haasoo viidiyoo bakkan argetti irraa walitti qabuun mana gammachuu qabu godheen isa eegaa. Innis baay'ee natti gammada. Osoo dhiirri addunyaa kanarratti dhalatee jiru akka Muhee ta'ee dubartiin jireenya lafaa otoo hin taane jannata keessaa jiraatti. Baatii 7 guutuu waliin jiraannee Muheen miira obbolummaarraa darbee waan biraaf na yaadee hin beeku. Ani sumaafa malee osoo wal beeknu wal nu wallaalchisanii, osoo wal beeknu wal nu wallaalchisanii. Ani sumaafa malee. Mindaan baatiidhaan argatu baay'ee xiqqoodha. Haa ta'uutii garuu guyyaa tokko mindaa argatu guutuutiin uffata, kophee gosa garaa garaa naaf bitee dhufe. Yeroo kanatti imimmaantu na qabate. Gatiin uffataa fi kophee irratti barreeffame waan jiruuf mindaa kee guutuutiin anaaf bitte moo jedhee yeroon gaafadhu siif kun anaaf xiqqaadha. Otuu naaf danda'amee mindaan koo waggaa takkaatti naaf laatamee wanta si gammachiisuun godhee baay'ee natti tola. Hangan lafa kanarratti jiraadhetti yeroon gammachuu si waliin qabu anaaf addadha. Ati anaaf obboleettii qofa otoo hin taane haadhadhasi jedhee natti dubbate. Guyyaa kana miira kootu tuqame. Imimmaan kootu dhangala'e. Anaaf jedhee jaalalleesaa waggaa hedduu irraa adda bahe. Anaaf jedhee mindaa isaatiin uffata naaf bite. Anaaf jedhee mana qofaatti kireeffatee na waliin jiraachaa jira. Kana keessatti faayidaa tokkoyyuu anaan gaafatee hin beeku. beeku. Bakka inni dadhabetti ofumaa beekeen nan dhaqqaba malee maallaqni si harka jira kana godhi jedhee na gaafatee hin beeku. Baay'ee natti dhaga'ame. Bor ani isaatiin dhiisee jireenya ho'aa akkanaa keessaa baheen jireenya ormaa gara biraa deemuun koo na gaabbisiisu eegale. Haa ta'uutii garuu kaayyoon waggaa meeqa itti ifaaje karoora koodhasi. Kanaan otoon jiruu guyyaa tokko muheedhaan gaaffii tokko nan si gaafadha. Wantan si gaafadheef eeyyamamaa naaf taataayii jedhee yeroon gaafadhu eeyyeen kan hin danda'u yoo ta'e nan siif raawwadhaa, kanan hin dandeenye immoo atumtuu beektaa jedhee naaf deebise. Anis muhee ati anaaf obboleessa koodha. Haa ta'uutii garuu dhiira akka kee argeen hin beeku. Mana tokko keessaa baatii 7 waliin jiraannee miira addaa natti argisiistee hin beektu. Kanaa ol anumtuu hin danda'u. Mataan koo na bowwaafata. Jaalallee koo akka taatu siree tokkorra akka waliin ciisnuun barbaadaa jedheen gaafadheeni. Yeroo kanatti inni maali yaa Saaliyaa koo gaaffii natti ulfaatu akkanaa maaliif na gaafatte? Ati karaa deemtuudha. Bor maaltu akka si mudatu hin beektu. Ani nama asitti hafu waan nan ta'eef sin barbaachisu. Miira kana keessaa gonkumaa ba'uu qabdaa jedhe natti dubbate. Anis aariidhaan eega kana ta'ee mana qofaatti naaf kireessiitii jiraachuun barbaadaa jedheen isa gaafadhe. Yeroo kana innis anaan garaa ga'uuf jecha tole naan jedhe. Sanuma darbee siree tokkorra yeroo dheeraaf ciisnullee miira gara biraaf na gaafatee hin beeku. Haasoo keessa garuu guyyaa tokko akkana jedhee na gaafate. Saaliyaa kana duratti dhiira beektaa jedhee yeroo na gaafatu lakkii dhungadheen iyyuu hin beeku. Waggaa 17ttiin manaa bahee as dhufee jedheen isatti dubbadhe. Yeroo kanatti beekuuf beekuu dhiisuu kee beekuu nan danda'aayii jedhee na gaafate. Anis ati kan hin beekne eenyutu beekaree har'aa kaasee yeroo barbaadde beekuu ni dandeessa jedheen kabaja koo akka fudhatuuf eeyyamamtuun ta'eefi. Anaanis isaanis wanta gammachiisu raawwate. Jaalalli keenyi guyyaa kanaa kaasee illee baay'ee nutti dabalee. Innis hojiidhaa hanga dhufutti anis waan hundumaa qixeessee hanga mana naa ga'utti ariifachuu wal sarduu eegalle. Bifa kanaan waggaa tokko waliin jiraanne. Waggaa tokko booddee piroosesiin koo biyya Ameerikaa naaf xumuramee tikkeettii xiyyaaraa naaf kutanii obboloonni koo naaf erganii. Guyyaa hedduu jireenya koo keessatti wantoonni na gaddisiisan na mudatanii gaddee boo'een lafarra gangaladheera. Haa ta'uutii garuu guyyaan muheerraa adda ba'ee guyyoota kamiyyuu ni caala. Uffata xiyyaaraa naan gahee na dhungatee harka isaa raasaa duubatti galagalee yeroo deebi'u addunyaan kun waan goolabamte natti fakkaatte, natti dukkanaa'e. Xiyyaara yaabbadheen hangan biyya Ameerikaa ga'utti imimmaantu ija koorra lola'a ture. Garuu maalaa godhu, jireenyi namaaf kennitees nama harkaa fudhatti. Har'a kunoo ergan biyya Ameerikaa dhufee waggoota iyyuu lakkoofsiseera. Muheen maalirra akka jiru hin beeku. Haa fuudhu haa dhiisu jireenya isaa quba hin qabu. Jireenya dhuunfaa koo sirreeffachuuf jecha biyya ormaa keessatti bu'aa bahii hedduun dabarse. Rabbiif haa galatuutii har'a maatii koof dhugaan jira. Dadhabina, gadadoo, rakkina biyya ormaa keessaa ol jedheen toorawwan muheedhaan ittiin argachuu hin danda'u. Yeroon bilbilu, yeroon katabu homaa kan naaf deebisu hin arganne. Bakka jirutti jireenya gaarii milkii akka inni jiraatu nawwaafi. Dargaggoo kana jireenya koo keessatti dhabuu koof baay'ee na gaddisiisa. Eenyuyyuu naaf kanfaluu kan hin dandeenye gatii guddaa naaf kanfaleera. MD yookiin immoo muhee sagalee kana yoo dhageesse maaloo bakka jirtuutii asin jira naan jedhi. Ana jaalallee kee kaleessaa Saaliyaadha. Ulfaadhaa nagayaatti galatooma.